إفادان أتشين قلتمو قبضن برا سلاعك هيتشو እንደዛ ነበረ ፋይት መደረግ ነበረበት አይ ጋይስ ነሞ ኮበልቺስተን ባይዘው ማል ጀቹ ዱጓደ ወላይ ማረኮ ቀበዳ ወልቱሙ ይቹኒ አርከተኒቲ በእናታችሁ መታን ከይሰኑ ሰንቀበናው ግን ወነ ሁበቹ ቀብደን ተኮ አና ጀንዳ ከናቲ ለነት እንተሉ ግን ዋና ከና ዋን ቦን ቀምኔ ረቲ ማወለል ተንከሩ ሎሎይ በርባች ሱበር ጋይስ والله أكهيتي ماكي مرقتي بيكتا آتي ماكي مرقا بيكتا آتي غرو مرقا بيكتا مالجتشو مرقا بيكتا يچون انسيو سيخاناو كتاتفيت أبسي دلوتي فاشن دلوتي ستايلي دانسي بلچيسي مغالة سيباسو بليس خيا مرقا مالي اسويتان دن قولي حبيبي يعني شيف أبر شيف ماكي دابران من إلى هاي هو جايز مرقان جتي مجربات يعمل لي ساني متيجن والله وانا ما عجائب ورا كومنتي والله قرو سرينغوني والله سرينغوني ورا كومنتي دا مال جنان برباج سامي نمني وان من يساكي ستي وان بربادي قرأتشو مرقا قبا نمني في جام بتأبت إلي جارس وفي تخنو مرقا قبا يو خلو قوتي جارسي سي كاسي بر جارسي خنكي يو في جان خانيتي في جان خي خلو قوتي وانا ما عرسو هنجرو ويچو حبيبتي مالي جي جيريني أكا عباني توفتا بدين قوقوا أتخنن مركات أتخنن وان بربادن تخنن نمنسو والجالتي والفولي وان بربادي ولي خنن تانن وان نما لولچيسو سنجرو وان اسي وللچيسو سنجرو يچو ولي لولينا أنا ما خراتوكو أكا أورومو تغافة دبنو لولي برباج سامتي أما غندي بي وري أفان أورومو بينيو نتعذب يچو يتعذبوناد وللون قبتن namni nagiyaa tokko dhaabuu qaba dubbiin kun joolle gattaa wanti kun sirrii miti kaja'u hin jiru hundi oowwisuu malee wallahi maaliif akkana miidiyaa kanarratti waan nama dhibu namni guddaan tokko bahee sirrii hin goone adabaddaa namni jiru hin jiru ka dubbii oowwisuu malee kaasiis deemee akkasumaa godhan jiru malee ta'a sirrii miti kaja'u jiru maaliif jennaan ormi kun gisee laalu namni bikka biraati gaafa nu laalu bakka oromoon tun nama akkamisan nunjaa wallahi namni akkas nunjaama oromoo tan bar oromiyaa keessa sabaafi sablammii hedduutu jiraata miti akkasi bar amaara qofaa miti wani nafxanyaa qofaa miti oromoon oromiyaa keessa jiru namoota hedduu jira nama oromoo daawwachuu barbaadu jira waan meeqaa jira gaafa gaddeebinee nuti biyya arabaa habaani tokkoffaa dalagachuu of jijjiiruu waan yoo jireenya waan biraas ta'e waan hedduu jireenya mataa keenya irrattu invest godhuu qabnu hedduun osoo jiru waa'ee nama tokkoo keessa seennee guyyaa lama sadii raasa'uun barbaachisaa miti. Oromoon ummata qaruuxee ummata tsadaa jedha Oromoo jechuun. Oromoo waan hunda keessa seenuu qabdu. Senegalee ana Oromooti yakkastiin beek. Oromoon akka waan hunda keessa waan isan galchina keessa seenuu qabdu. Hay maal taatan guys. Ummanni Oromoo bar seera mataa ofiitiin bulaa bar. Seera qabaa bar Oromoon seera mataa ofii katumatee qabaa bar. Oromoo jechuun seera ofii haqabuudha Oromoo jechuun. Osoo seerri addunyaa hin jiraatiin Oromoon seera mataa ofii qabdi. Oromoon sabni guddaan gaddeebee waan hin taane haasa'uu hin qabu. Wallaalaan gaafa waa godhe adabadhuu jechuu qabdaniin guddaan tokko dhabamuu hin qabu nu keessaa. Oromoo keessaa namni tokko dhabama akkamitti dhabama? Miidiyaan argattaa namni aslan miidiyaa irratti namni gattaa aja'ullee hin jiru gan walii nasiyaa wali dhaamuun wal gorsuun obboleessa kee kaballeessetti himuun obboleessa kee kaballeessetti himuun waan gaariidha. Rabbiin illee hin jaalata. Okay? Waan fedhellee ta'u abbaa manaa kan kee ofirra qabaa laalaa isin dubartiin keessaa ofirra qabaa laalaa
bultii jaarrattan haa jennu. Jireenya kee keessatti namni tokko dhufee alaa. Feetu Paakistaanitti heerumi, feetu Baangaalitti heerumi, feetu Oromootti heerumi. Jaarsi kee keeti. Inkwaan ilma Oromootti heerumteetii miti. Baangaalitti gaafa heerumte obboleettiin Baangaalii dhuftee waan kana maa gootaa yoo siin jette si aarsa jechuudha. Because bultii tante obboleettiin jaarsa keetii akkasiif waan kana sirriin goone kanan goone akkasiin jettuu hin barbaadu. Obboleettiin jaarsa keetii dhuftee obboleessi kee nyaata kana nyaatu kana godhiif akka jasiin jettuu hin barbaaddu. Haqa walitti himna ni barbaaddanii dubartiin Oromoo dhiisaa waa'ee Baangaalii haasawaa jira. Baangaalitti heerumtee obboleettiin isaa obboleessi kiyyaa nyaata kana fedhaa kana godhiifi siin jetti dhuftee isiin. Inni garuu waan si jaalatu waan ati goote hunda ni nyaadhaa siin jaa. Ati immoo kam dhageessa? Obboleettii isaati immoo jaarsa keetii dhageessa. Jecha obboleettiin isaa siin jette immoo si aarsasi. Because bultiin tanteeti obboleettiin isan galchu. Haati takka bultii namaa keessa bultiin jaarsaaf jaartii qofa. Isin galee kana godhiif san godhiif jechuu hin dandeessan. Kana maaliin isiniin jechuu barbaadeeti amma jireenya keessan waan arra namarra gootan boru isinirratti waan ta'uuf. Isin galee waan jajjan sirratti ta'a. Jajjuun kaleessa jajjee mana keetii gaddeebi'a obboleessa kiyya obboleettii tiyya jechuu. Namni kamuu hin barbaadu. Abbaan kamuu gaafa warri amma gaafa bultii godhattan gaafa namni tokko dhufee bultii keessan irratti kana godhuu qabdaaf san godhiniif siin jee yaaddee nama aarsa. Miira keessa seentee waa balleessa. Miira keessa seentee erga namni sun miira keessa seenee waa balleesse badii sanirra dhaabbattanii immoo yaa'ii hin barbaachisu. Dursoo maal hubachuu qabdan? Namni tokko abbaa manaa ofiitiif abbaan manaa sun yoo jaalate waan barbaade godhuu ficcaan yoo dhuganiin dhugajee obaasuu mirga qaba abbaan fedheewu. Waan ofii keetiin jaalanne namaan hin jaalatin. Kuni jireenya nama dhuunfaati. Jireenya saba akka sabatti qabnu jira, jireenya akka dhuunfaatti qabnu jira. Teessanii koofii dhugaan isin jira. Jireenya akka sabatti qabnu hawaan sabni hundi Oromoo hundi kun sirrii miti jennu hedduutu jira. Aadaan keenya yoo badde loluu ni dandeenya. Uffata aadaa keenya yoo badde loluu ni dandeenya. Ummata Oromoo irratti miidhaan gaafa loluu ni dandeenya. Lafti keenya gaafa tuqamte loluu ni dandeenya. Alaabaan keenya gaafa tuqamte loluu ni dandeenya. Eenyummaan keenya gaafa tuqame loluu ni dandeenya. Jaarsaaf jaartiin gaafa tuqamte immoo maal nu galche? Mana gabbaan. Hay. Jaarsaaf jaartii jidduu maaltu nu galche? Guys. Namni Oromoon abshaala baay'isawwee. Oromoo abshaala tan akka Oromoon gowwaa ka godhaa jiru namoota tokko jira as keessa jechuudha. Oromoon nama dimokiraasii beeku nama mirga namummaa beeku bar. Ilaara mirga namummaa nama gaafataa jiru Oromoon. Mirga saba ofiin jiraachuu, mirga lafa ofiirra jiraachuu, mirga murteessuu irratti Oromoon ilaara lolaa jiru Namni tokko mirga ofiitiin jiraatu qaba. Bahee galuu qaba. Barataan baratee galuu qaba jaabar Oromoon. Malee kana godhuu san godhuu qabdi jaarsaaf jaartii jidduu seenuu humaan qabdan. Kun qaanyiidha akka Oromootti. Okay? Akka Oromootti qaanyiidha. Oromoon saba hundarra adda waan isa ta'e waan adda isa godhe safuu waan jedhamu jira. Duudaa waan jedhamu jira. Okay? Aadaa qabna. Isin galee waan hundarraa Oromoon namni tokko yoo wal ajjeese gaaddisa odaa jalatti taa'ee namni sun araara akka buusu obboleessa ajjeese yookiin namni tokko nama ajjeese bari gumaa waan jedhamu Oromoo keessa malee kabiraan jiru gumaa bikka biraa tokko yoo ajjeese tokkos ajjeese kafalata malee obboleessi irraa du'ee manguddoon teessee hiitu Oromoo qofa bira jira. Maaliif jennaan Oromoon mirgatti waan amantuuf, Oromoon dimokiraasiitti waan amantuuf, Oromoon eenyummaa ofii caala waa'ee eenyummaa ofii irratti ni duuti Oromoon. Senegal namni akka Oromoo hin jiru. Kanaafuu namoonni dhalootni amma jirtan immoo waa balleessaa jirtan waa tolchaa osoo hin jiraatin. Haadha siinqee ilaaluu dandeessan, abbootii gadaa ilaaluu dandeessan, gara hunda deemtanii ilaaluu dandeessan. Oromoon maal akka ta'e. Senegalee jaarsaaf jaartii jidduu namni seenu hin jiru. Manguddoonu kaseentu jechuudha.
Manguddoon gaafa walitti araarsitu xiqqootti himte jechuudha. Sa'a dheeraatti himtu. Jaarsatti xiqqumatti himteeti deemaa galaa isin waliin haasawaa jetti. Naman dhageessisina, gandan dhageessisina, biyyan dhageessisina, ollaan dhageessisina jetti. Inkwaan isin jidduu seentanii kana godhiisan godhii miti. Kuni aadaa Oromoo keessaayis baatanii jirtan, amantii keessaayis baatanii jirtan. Kuni waan biraati. Kuni I don't know waan biraati faamilii. Kanaafu akka obboleettii teessanitti wanti isiniin jahu boru yoo isinis taatan numa lola jechuudha. Waan isinirratti akka godhamu hin barbaanne nama birarratti hin godhina. Namni tokko akka miira keessa seenu, akka aaru, akka lolu, akka maraatu hogootan isin nama biraati miti. Amma isin yoo na xuuxanii gabbee isin waajee waa balleesseetiin jira. Yeroo akka waa balleessu kana godhe isinii jechuudha. Maaliif jennaan waan barbaade abbaa manaa ofiitiif qopheessu dubartiin takka mirga qabdi. Isin galee yaa'iin dila kana ta'uu hin qabu. Dila kana deemuu hin qabdan Oromoo. So dabraan amma booda waan akkanaa kana hin godhina hin qaanfanne jechuudha. Maaliif jennaan Oromoon gizee hedduu waanuma jaarsaaf jaartii kana wallalan gaafa tokkos wayiitu behejee wallala. Wahiitu dhufee jee wallala ara bismillah በጣም ni heddummaate isin galee kanaafu kun akka nama tokkotti gorsadhaan gorsaa namni anqoon beeku wal gorsaa anqoon beeku walitti hima maybe kanallee fuutanii dubbii keessaa haisaniitu toltee keessaa luqistanii ajandaa godhachuu dandeessanii maakiin immoo nama ajandaa sodaatu miti hin beektan lamarralee sadirra na arrabsitanii ajandaa ta'ee gizee hedduu ajandaa ta'ee hin beekan gizee hedduu takka qofa osoo hin ta'in gizee hedduu Nimbek TikToking kiyoo gubate agenda xiqqishoo rifeensi kiyoo asiin bee agenda waan agenda hin taane irraa hin jiru. Ani sodaadhu garuu maali hin dabraan bakka dhiisaa waan akkana wallahi hin dabraan. Nuti nama gudguddaadha namni xiqqaan hin jiru biyya namaa bihee hundi gudguddaadha. Anqa namni bishaan qaxxaamuree baraa keessa beelaa fi dheebuu dandee biyya namaa dhufetti hundi nama gudguddaadha. Ijoolleen hin jirtu. Ijoolleen haadha biratti hafte biyyatti. Namni gudguddaan jireenya ofii dhiisee jireenya namaa yoo haasa'u immoo bareedaan ta'u. Rabbiin illee hin jaalatu. Nama jaalatu judduu yoo seentan wallaahi wabillaa dhoorkaan nama jaalatu judduu seenuun nama wal jaalatu judduu seenuun bar shari'aan teenya bar jaarsaaf jaartii judduu kijibaa walitti araarsaa ni jetti bar. Kijibaanuu wal jaarsaaf jaartii walitti araarstaa bar. Okay, nama jaalatu inkwaan adda baasuu fi yaa'ii jidduutti oofuu kun akkasiitu ta'a akkasiitii aboo tana ta'a akkana aboo kun kaa akkana kun siin ta'u tun siin taatu jechuu miti laal waan boru sirratti hin ta'a wallaahi boru isinirratti ta'a. Takkiin ilmoo keessan irra ta'a gaafa san ni yaadatta way gaafa san bar anaa akkas godheet maakiin maan naan jettee jaa dubbii tana wallaahi galatooma waan dhaggeeffattaniif. እናንተ ጨልስተን አኒስ እኮ ገና ጃይባራን ቱሬ ባሽ አኒስ ገና ቀብሶ ጃይባራን ቱሬ ቹ ማለቹ ነሚቺ ወይ ማለት ታገንደ ነው ረብሲ አማ ነማ ገንደ ነው ረብሲ እዩ ራሱ ነማ እንደበራ እዩ ራሱ ነማ እንደበራ ኤኙ ራሱ ነው ደግሞ Soalnya sampai ini kamera. Tamasgani. Kami tamasgani. Makusha malaka berbeda. Tamasgani Tamam. Nuti paastari jechuun warra amantaarra dubbatan jechuun paastarii jedhama. Dhisi. Ndwaadhis barbaachisu ajandaan akkanaa shi waan akkanaa naan soonu. Nuti barmaaki. Salaalee biyya xonqaayii jedheen warraabsee kazaa miira keessa gallee ganama boonyee. Kazaa booda. Maaltu isin boojise? Biyya xonqaayii nuun jedhee bar biyya keenya.
Wallaalaan tokko yoo akkas jee wallaalaa reeni wallaalaadha. Namni waa beeku tokko wallaalaa jala deemee bo'uun qabu bar. Nuti dhagaame. Salaaleen biyya gootaa. Salaaleen biyya gootaati. Kan Oromoo hundaatu beeka. Xonqaayiti jee wallaalaan tokko lafaa ka'ee yoo jee akka maaltu nama boocisu bar. Wallaalaa itti dhiista jechuudha. Wallaalaan ifiifuu wallaalaadha maal goota wallaalaa jettu barbaachisu bar lubbu'ee. Ammamaan bakka seeratti erga geeffame gammannee akkas uffata fataa jennee kan uffannee taa'aa jirra. Si gammachiisa bar. Hidhamee amma dubbii tana hunda quban qabu barlaan. Wanta quban qabu wallaahi. Hidhamee. Waan amma lola miidiyaa kanarraa ani bakka silkuma xiyya tanaa quban qabu. Baay'isanii mana keessa abbaa mana kiyyaa kunuunsa waan ta'eef silkii tanaa quban qabu. Silkuma tanaa lallaaqu. Just arraa osuma silkuma akka lallaaqu ol deemu marqaa na dhufu. Gad deemu marqaa na dhufu. Maal ndaa'u osuma marqaa ilaalu marqaa feena feesisee waan sin jeenanii amantaa. Wallahi nin dharreewun bakka nin nyaanna jennee anaaf ibsa. Bakka olii gad gizee ilaalu gad deemu ol deemu. Urgoon jettaa deeman jettaa dhadhaan jetta bayyaanatuma harkaami waan aynata maarisa marqaa deeyitu dhufee jiran immoo guyyaa marqaa kabajuu jiran gizee ilaalu dubbii waan biraati soo bareedaa miti akkasitti waan danda'u isinitti himeetin jira just raayillee dubbachuun barbaadu garuu nama miiliyoona lamaa na hordoftanii nama hordoftoota miiliyoona lamaaf tuqaata kan qaba alhamdulillah so miidiyaa kana waan fayyadamnu waan hunda nu galchu jennee hin dhiisna garuu gis takka namni nu hordofu kun gizee waa balleessu nutti hin tolu saniif isinitti himne akka hordoftoota keenya taatanitti akka nama waggaa dheeraa waliin jiru tokkotti waan sirrii hin taane walitti himuu qabna waan ta'eef isinitti hime karaa biratti mul'atina. Kuni koomenti barreessite. Leenu. Waayee isin dhaggeeffataa jirraa bar ajandaan kun turee jirana fakkaatemi. Quban qabu bareeneen naatini. Waan quba qaban. Waan jaamu tokko jirani beektaa warri sooddaa maal jedha የራሷ ድስት እያረረ የሰው ድስት ታማስላለች ጃ ነሞ ሶ ዲስቲን isaachii gubatu distii namaa kokorsa beete jireenya fi abbaatu beekataa akka beekutti uffachuu ni danda'a. Marqaan waan kabajaa qabu waan aadaa Oromoo keessa jiru asirratti baasanii takka lama waa waliin jaanii miti. So cufanii tuma bira kutu wayyaa. Isaanis walaataa siisu rabbiin uummata walitti jiru kanas. Walaataa isuree rabbiin yoo waliin taasisneetti Taanzaaniyaa irratti takkiin Burundi irra wal yaamanii distii guddoodhaan takkiin ottee guddoodhaan marqaan marqamee no Taanzaaniyaa irratti takkiin immoo bikka wayii irratti wal yaamanii marqaan guddatti marqamee hin nyaanna dhaynee. Namu marqaa hin nyaata garuu akkatti ajandaa godhamuu qabu marqaa qabdi. Haa marqaan dhaynee nyaannaati bulloo. Nama kobalisa wallahi. Ajandaa dhabee bar namni ajandaa dhabeeti kan ajandaa godhate ajandaa. Haadha shuree way haadha shureere miskoolii tantee dhugaa rabbi arkeen siifin deebisa jee haadha shureetiyya yaa habiibtii tiyya yaa bareeddu teenya yaa goorsituu teenya natti aartee yoo jiraatte dhiifama wallahi bar haati shureetun bar laan haasawa mi'aawa kanaa suuti hanchi bennaatish. Makki amma aariin harka balleessuudhaaf akkana haasoftaa miti. Wallahi yaa haadha shuree yaa bareeddu qashtii teenya wallahi hin beeyta akkanatti si kabajullee garuu miskoolii tanteellee kijiballee hin fedhu kijibu wallahi arkeen jira garuu siifin deebisa jeen irraanfadhe soorii dhiifama si gaafadha uummata irratti wallahi. Dhiifama irraa fi guyyaa wal jala geette yoo. Miidiyaa irratti illee viidiyoo minaamin akkana dalaydan barbaadeeti wanti miskoola godhuuf yeroo kana ni beekaa. Wanti guddaa irraa gammanu tokko yoo jiraate yeroo abbaan manaa nama bira jiru miidiyaa irraa ol galanii isa laaluun mana ofii keessa laaluun sirraa gammadaa maashaallaadha. Garuu nama miidiyaati dhimmi miidiyaa illee si dhiisu waan taateef sirratti bilbilaa dhiifamaatti nu bakka sanitti
sa'aatii ati kaatu sa'aatii ati raftu hin beeku waan taateef ammaan uummata jirullee Ada shiree bergu viidiyoo haye gaaf tokko saa halkanati saan beeytanatti fakkaatami saa biyyeenya. ani sa'aatii monni sa'aatii sila munki sa'aatii kana ka innu jeetuman oofaa bar rabbi naa dhiisu. Hayyato. Ada shiree dia mengisi lah Nama orang. lagi yon. Rabbi naa Kau tu go laili bilti mana kau pergi. My God. mana gitu. Hai. Wini basak. Rakkoon hin jiru abshii. Marakan ni bar. Rakkoon hin jiru yoom isa guyyaan 27 Ara makki guyyaa meeqa naan jettu wallahi guyyaa lama qofata. No. Awwaan ta'u wallahi isinu wallahi guyyaa lama bakka qofata. wanti goona kaama guyyaa lamaa qofee hafe guyyaa boorumti walgayii xiqqoo goonati mana keeyyatti takki mana keetitti wayya walgayii goona manni keenya akka mooqa ja'uuf. Amma bara walallee beellama akkasii ol jidduu qabna. Yoo kontaaktiin waan inni jiruufi